tarkaanfilee aangoo qabachuuf Abiyyi fudhate irraa haasofna. Ilaa Abiyyi muummicha ministeeraa ta'ee haa muudamu paarlaamaan haa filatamu malee aangoo hin qabanne aangoo qabachuuf lolaa jira amma yoonaa jennee kaasneerra amma yoonaa. Marii keenya amma ammaa keessatti Abiyyi aangoof lolaa jira. Kanaaf tarkaanfilee inni fudhate aangoo qabachuudhaaf tarkaanfiin inni fudhate keessaa inni tokko tarkaanfii waraanaati. Amma yoo Abiyyi yeroo inni waltajjiiwwan garaagaraatti bahu yeroo inni haasaa godhu yoo ilaaltan Abiyyi keessi isaa barcuma hin qabanne dheetaman amma yoona. Akka taatoo ta'eetu dhiyaata amma yoona ofitti amanee ani muummicha ministeeraati jedhee hin amanne amma yoona. Taatoo karakterii ta'e taphata gaafa dhufu waraqata qabatee haqee yeroo dubbisu keessi isaa isaan shawwadaan jira amma yoona. Isaan shawwadaan jira jedhee amana malee muummicha ministeeraa ta'ee of hin dhiyeessine amma yoona. Kanaaf niksinnaadhaaf lolaa jira amma yoona. Amma tarkaanfii inni fudhate gaa tokko waraana walirraa hin cinne kan Oromiyaa irratti jalqabe gara Tigraayitti geesse sana booda naannoo Amaaraa keessa jira. Oromiyaa keessa lolli hin dhaabbanne. Kan irratti xiyyeeffannu naannoo Oromiyaa taa ta'uti. Waraanni yeroo jalqabaaf Oromiyaa irratti maaliif labsee tarkaanfii waraanaa fudhatame Oromiyaa shororkeessuudhaan bushuun kan barbaachisee fi Abiyyi aangoo qabachuudhaaf. Abiyyi kan inni aangoo qabatu Oromoof Oromummaa diiguudhaan yoo waan ta'eef jalqabuma dhuma bara 2018 kan Abiyyi aangoo qabachuudhaaf kan inni murteessee lola bane. Ammaani koree giddu galeessaa ODP yeroo ture keessatti Abiyyi sadarkaa imaammata dhaabaa jedhee kan inni raggaasise tokko dubbadha. Kuni dhuma bara 2018 kan inni kana jedhe. Kan inni kana raggaasise. Oromiyaa keessatti ODP ala paartiin kamuu jiraachuu hin qabu jedhee raggaasise. Barcuma yoos qabannaa jedheetu raggaasise. Ilaal. Oromiyaa keessa namni isa mormu yoo jiraate Abiyyi barcuma irra jiru. Barcuma hin qabatu. Nugusan ta'u. Dhabamsiisneetu nama nu mormu hunda nama shakkinu hunda nama Oromummaa isaatti cimaa ta'e hunda dhabamsiisnee rashannee ajjeefnee jumlaan fidnee awwaallee jumlaan akkasitti barcuma qabannaadhaan egaa kan inni Oromiyaa keessaa kan nu mormu hundaa dhabamsiifnu labsii dhaabaa baasee jechuudha. Dhuma bara 2018 kun inni ta'e. Waraana guddaa Oromiyaa irratti yeroo jalqabaatiif banee jechuudha. Waraanni gaggeeffamu kun waraana lafoof waraana qilleensaa jenna. Waraana miidiyaatti hin dhufna waan ta'eef. Waraana lafoof waraana qilleensaa kanaanii qilleensa yeroo jennu jeettiidhaan waraana dirooniidhaan hin fixa. Moortarii meeshaalee gurguddaa hunda bobbaaseetu uummata Oromoo rashanuudhaa kaasee hanga meeshaa gurguddaadhaan Oromoof Oromiyaa waraanee jechuudha. Waggaa 6 guutuu amma waggaa 7ffaa isaa qabate. Kanaafidha barri Abiyyi Ahmad masaraa mootummaa ture barri waggaan 6 darbe guutummaa guutuutti bara waraanaati Oromoodhaafi biyya sanaafis bara waraanaati. Abiyyi nugusa ta'uuf waraana kana gaggeessaa jira. Oromoon gaafa Abiyyi yeroo dhiyoo keessatti hin kufa. Abiyyi hin kufa. Sana booda akkamitti barri kun qoratama jettee yoo na gaafatte itaana bara shororkeessummaa jedhameetu qoratama. Bara jenosaayidii jedhameetu qoratama. Bara Itoophiyaummaa fayyadamee Abiyyi sirna shororkeessaa ijaaree Oromiyaa irratti baratti haati rashanamte, baratti ilmoon gudeedamte, baratti beekaan Oromoo hundi lafarraa Haacaaluu Hundeessaa dabalatee Abdul Jabbaar Huseen namoonni bebbeekamoon Oromoo battee urgeessaa harka duubatti dhanii rashanan bara akka kanaati bara shororkeessummaati jedhamee qoratama. Biyya sana keessatti ijoolleen bara Abiyyi kana bara waraanaa jetteetu waraanni kun immoo waraana hamaa jedhamee qoratama. Kanaaf waggoonni 6 darban amma 7ffaan kun bara waraanaati kan jennuufi
Oromiyaa guutuun dhiiga uffatte bara Abiy. Oromiyaa guutuun sababa Oromummaa isheetiif, sababa tokkummaa isheetiif, sababa niksinnaa Abiy fudhachuu hin dandeenyeef, sababa bilisummaadhaaf dhaabbattu Oromiyaan dirree lolaa, dirree dhiigaa, dirree gidiraa taatee jechuudha. Dirree gadadoo taatee jechuudha. Kana keessatti waraanni nama hunda qabeenya irraa fudhate. Lubbuu hanga lukkuutti jedhaniitu, lukkuu hanga lubbuutti jedhaniitu waraanatti bobbaasu ijoollee Oromoo. Kara tokkoon ofii waraanu, ofii fixu. Kara biraan ijoollee Oromoo waamanii dirqiin qabanii waraanatti geessanii fixu. Kaabatti ijoolleen Oromoo dhumte. Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo waraanna jechuudhaan ijoollee Oromoo dirqiidhaan qabanii tula. Kan isaan leenjisanii ji'a sadii kas labbiitti kennanii ijoolleen Oromoo dhumti deemte. Barri kun bara waraanaa ta'ee jechuudha. Bara kana dhaagaa Abiyyi bara kana bara Itoophiyummaan lama lamte jedhanii taasisuu baay'ee. Egaa Itoophiyummaan waraana konseptii waraanaati jettee kaastetta. Abiyyii fi waraanni kun Itoophiyummaadha. Itoophiyummaan immoo gammachuudha. Niksinnaa kootti nageessa jedhee waan amanuuf Abiyyi waa'een dhumaatii Oromoo fixuudha kan inni qabu. Yoo ati amma dhaabi jette hin dhaabu Abiyyi. Hin dhaabu. Abbootii gadaa Oromoo rashananii anama Gujii lixaa aanaa malkaa sooddaa dhaqee ija kiyyaanan arge bara. Waan Oromoo keessa jirtu ija kiyyaanan arge. Malkaa sooddaa aanaa sana gartokkeeshii guban. Ilmaan keessantu laga jiradhanii guban. Ilma keetu laga jiradhanii haadha qabaniitu torchar godhan. Bara kanadha. Ijoollee Oromoo karaarraa qabanii addabaabayii geessanii rashanan. Amaanu'eel Wandimmuu addabaabayii magaalaa Dambidolloo irratti mucaa miskiina morma isaatti shugguxii hidhanii rashanan. Haadha waamanii haadhaan taa'ee ilaaledhanii rashanan. Mahammad Amiin Harargeetti magaalaa Harar keessaa qabanii Baabbilee geessanii Baabbileetti rashananii gatanii reeffa Mahammad Amiin waraabessan nyaatee bara. Haatii fi abbaan reeffa Mahammad Amiin argatanii hin awwaalan. Akka aadaatti reeffa ofii fuudhanii gannazanii hin awwaalle warra. Waraabessan nyaata. Abiyyi tajjeesee waraabessa nyaachise. Bara waraanaa akkasii keessa jirra. Nugusa ta'uuf jecha ijoollee Oromoo, ilmaan Oromoo gabbaasanii Oromiyaa godinaalee Oromiyaa hunda keessatti asirratti jala sararaa hunda keessatti ilmaan Oromoo gara jabeenyaan rashanamanii mana hidhaatti kan dhuman, jumlaan kan awwaalaman, jiraatti kan awwaalaman, lakkoofsi isaanii waaqni haa lakkaa'u. Waaqni haa lakkaa'u. Waan Oromoon waggaa 7 waggaa 6 darbe keessa waggaa 7 kana keessa jiru bara badhaadhinaa miti. Isa Abiyyi haasa'u miti. Isa Abiyyi duuriyyee isa deeggara walitti qabee gamoo ijaarradhaa gamoo ijaaranii gamoo eebbifatu deeggartoonni isaa. Asmachinnaa laakiidha deeggartoonni Abiyyi. Kontorbaandii hojjetu deeggartoonni Abiyyi. Miileenaradha deeggartoonni Abiyyi. Lafa Oromoo irraa buqqisanii akka fedhan gurguratu deeggartoonni Abiyyi. Isaanidha kan irratti bobba'an. Waa'ee miidiyaatti dhufa booda. Qabeenyi uummata Oromoo guutummaa guutuutti kan waraanaa ta'e. Ijoolleen Oromoo kan waraanaa taate. Qabeenyi hafte immoo eenyuu firama? Deeggartoota Abiyyi firama. Waraanarraa kan hafte deeggartoota Abiyyitu hirata. Hirataniitu duula sana deeggaru. Itoophiyaawwinnatti sana deeggaru.
Itoophiyaawinnatiin waraanadhaa jenneera. Waraanni sun nugsinnaadhaa fi nugusa nagastii ijaaruufi jenneera. Abiyyi qoobii nugusa nagastii ofirra kaayuuf jecha ilmaan Oromoo gama hundaan waggaa 7 guutuu gidirsee ajjeesee hiraarsee buqqaasee agarsiise. Bara kana keessa jirra gaa. Waggaa 7ffaa kabajataa jira Abiyyi amma nigsinnaa waggaa 7 waggaa jijjiiramaadhaniitu haasa'u miidiyaa isaanii keessatti. Maaltu jijjiirame Oromoodhaaf? Oromoodhaaf bara fooyyee qaburraa bara gadadootti jijjiirame. 2018 dura dhugaashii walitti himna yoo ta'e bara Yaadig jedhamu sana ijoo namni Oromoo akkas gidiraa kanan agarre. Dhugaa walitti himna yoo ta'e. Wanni Oromoo qe'ee Oromootti dhufe. Manni qonnaan bulaa gubate. Seenaa keessatti mee ittaanati seenaa barsiifta. Seenaa baratte. Afrikaa keessatti qe'een qonnaan bulaa bara modern jennee yaannu keessatti qe'ee qonnaan bulaa madada gubuun seenaa biyya Afrikaa keessa bara kam jira. Medieval age keessa bakka ta'etti dubbisuu nan danda'a. I think medieval age jechuun waggaa 500 dura fa waan akkasii ta'uu danda'a. Har'a har'aa kan qe'een Oromoo qe'een qonnaan bulaa ibiddaan gubanii sirbutti naanna'anii miti. Gaafa gibiratti fuudhanii gibiran gabbaruu hin danda'u waniin qabu eessaan fidee qotataan jiru lafti kooni lafa ba'e ani waraanaaf jecha waa'uun sassaabanne jedhu mana isaa irraa gubamu ammoo siruma bara waraanaati. Oromoo waggaa 7 kana keessa labsii muddamaa jala miti kan inni jiru. Irraa ka'eera. Komaandi poostiin jalqaba lixa Oromiyaa irratti ijaarame ka'eera. Kaasaniiru komaandi poostii hin kaafne. Daranuutti dabalanii hunda Oromiyaa hunda komaandi poostii jala gashanii bara. Har'a Shimallis Abdiisaa makalaakaa faana taa'ee biyya Oromiyaa irra busha bara. Makalaakaa faana busha bara. Dabballee Oromiyaa kana jechuun makalaakaa miti. Waggaa 7 guutuu Oromiyaan maali dabballeeni taatqoo propaganda jedhama kun hin beekan. Yeroo nachi ture jalqabee bar taatqoo propaganda kilaashii qabatteetu iskiriptoodhaan teessee uummata mariisista. Taatqoo propaganda jedhama waan opiidiyoon itti jirtu. Taatqoo propagandaatti kan galame 2019 jalqabarra eegalame. Ani Lubbaabooritti ramadamee dhaqee tananii uummata mariisisaa jedhan kilaashii qabadhuuti deemeeran hin qabadhuanii jedhan. Hoteela mattuu tokko hoteela keessa lakki si ajjeesu shanee si ajjeefti naan jedhan. Hoona ajjeesan na ajjeesanii wanni isaas hin godhadhuun jedhan. Jalqaba bara 2019 taatqoo propagandaan jalqabameera. Taatqoo propagandaa jechuun dabballeen kaabineen kilaashii qabateetu walgahii teessisa. Haga har'aatti taatqoo propagandaadhaan kan deemamaa jiru. Oromiyaan komaandi poostiin bulaa jirti. Bara kanadhaa bara waraanaa 7ffaati kan jennu. Oromoodhaaf Abiyyi waraana fidee. Oromoodhaaf Abiyyi hamii mitani keessa taa'ee waan hin arginu. Kanaafi waraanni amma gaggeeffamaa jiru waggaa 7ffaa qabatee kan jiru kuni hin dhaabatu itti fufa. Uummanni Oromoo waraanni kun isarraa hin dhaabbatu